Moo Ramzaan akka waan giiftara toophii irra taa'u. Yeroon galee bara farsoon yeroon naqee galee bara yeroon naqee galee bara. Geessi irraa bu'uu wallaalee achuma ta'a. Gastii irraan bu'u hin jennee boo. Laasanii akkam taate beektaa? Ijoolleen maaltu shawwate beektaa? Gurbaan ka jiraatu biyya Awurooppaati. Warri biyya Awurooppaa warra leenca kennu maal goonaa, hooleyyii Arabaa waliin achi dhaqnee salphannettee akka taate. Goolii fi galchite ijoolleen. Ofi dhiittee gurbaa ijoollee Ameerikaatti taphiisaa, gurbaan yoo isaa dubbanne nullee jala yookaan waa butanna jetteeti gurbaa yoo dhufe dhaqxe. Wallahi Ramzaan tokko sarraaf jee achi keessaa sarraaf jee geessi keessaa mucaarraa gabu abu gurbaan gurbaarraa gadi hin bu'u jaan. Yaafi achi keessa ta'a akka waan leenjichitti itti dhufu. Amma eegi gurbaan. Shawwadamte ijoolleen. Bar durumaayyuu durumaa barri warri warruma geemii taphatu kana dhaqi ilaaletu irri jiriin isaanii ijoolleen biyya Arabaa kun hin beekaniif malee, kan makiinaa diimtuun abaaboon taaptaabiin dhukkee uummatatti kaasu kun ijoollee biyya Arabaati. Galanni bakka hundatti isaaniif mala si galee. Amma fakkeenyaaf Silaa uummanni kun silaa Ameerika jiraate, ardiin Eeshiyaatti silaa geemii tana maallaqa waan kennuu danda'u, Oromoon immoo hamtu mee. Taaptaabiin nama 1000 tapharratti, taaptaabiin nama 1000 inni walii galee godhe, taaptaabiin nama 1000 leenca tokko jechuudha, 30,000. Sadi baay'isuu 10 godhe, 30 jechuudha leenca tokko. Si galee, akkatti awwaalaa deemanii jechuudha yeroo hedduu. Si galee miti? Maaliif jennaan herreega keessa seena wantichi sun, taaptaabiin. So kanaafuu namni akkasitti nuun hubatin, nuun hubanne, si galee. Paawora ati ma eessa hatte siistama kana baratu hamilee jajjabeessaa turte maayikii geestii keessatti viidiyoo yeroon argu. Itti ture. Uummanni keenya leenca sadi darbuu qabna, bakka leenca lama taaptaabiin injifachuu qabna jettee bara. Taaptaab uumatee sanii moosisee bara bijiyyoo. Maal taate mucayyoo bara sami dhooyte boontee teettee itti himaa turtee miti, injifataa jirra, akkam goonetteen yaadda ofii turte. Amma waan garaa na nyaate tokko suutaan sitti himaa, dhaggeeffadhu, siisoon nun dhageeni. Dhage. Siizoon ni godhe. Siizoo dhagahin jedha. Gurra cufadhaa farsoo. Akka ardii Eeshiyaatti. Dhage, akka ardii Eeshiyaatti haasaa jira nuti, dhaggeeffadhu. Gurbaani gaafa intalti mootee, duraan intalti xiqqishoosi gakkuttee taa'u jirti, hogguu moote waan kanaa wal jala kanaa ol dhahee guddattee irra ol kutte beeyte. Amma Laa, wanni sun jidduma fixaa deemna, huccuu teena tan tokko godhe, huccuu baalee san toon nama kaasa. Wallahi huccuun teessan sanillee wallahi nama guddifte. Wallahi. Farsoo. Siisoo waan inni haasa'e miira keessa amma dhaggeeffadhu, waan godhe gartee yaa ibsaan waan gartee afarso. Yeroo tapha fixanii mo'amee ashaangulittiin itti mo'amte, ayyee chaw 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 jettee dafii kootu geessi irra jettee dheeyta. Lubbuu tiyya baga mo'amte, adawwii hedduu qabdaa jee. Adawwiin guddaa tokko si mire. Sirrii jedhee waan sanii. Sirri jeeni. Bakka sirriitti beelakki walumaa galaa deemna. Eegaa. Maal Awwa dhufne wallahi. Awwa ijoollee. Ani wanni na ajaa'ibu, lakki, wanni na ajaa'ibu istaayil akkasii sun maal, mucattiin baale taatee inni Harargee ta'ee dhufuun sana. Huccuun Kaayiroo ergamteef hoola ati quban qabdu. Huccuu Kaayiroodhaa barana guutuu akka inni ilillii barana kanneen sanitti huccuun ergamteefiti kaayate. Garuu huccuu san mucaan ni fokkifte, irraan deemu mucaan qamisa bare. Wallahi. Laa, akkasii miti. Laa, inni wanna godhe dhagaye, huccuun aadaa kun akkaataa qabdi. Mucaan ofirratti huccuu kun ofirra ol bubbutee ittiin boonuu barate, huccuun aadaa tun bar baxala godhanii uffatuu jaalatamte. Mucaan itti wallahi. Uffata tolchee jedhee obballeessa. Mucaan kalee dalagaa irraa dhufe isa. Wannaa Eessa ta'e oola? Miira keessa gale. Kaleessa sabtiimi maal taate, boqonnaadha kaleessa hin qabu. Tolchaa oolee bara ati gaafa uf tolchette obballeessite beek. Ah, wallahi akkas ta'e wallahi. Waan jetteen gartee biyyoon huccuu gurraatti tana duuba keetii irraa ta'e naan bakkuma dhaquu dhabe, dachii Afrikaa tana bakkuma laayifii taa'u dhabe, mucaan mana kee deedee Awurooppaa tana. Allah sabboona. Allah sabboona. Rabbi si uume moo. Wallahi. Rabbi dhalaa Harargee kana afaan nama buuse wallahi rakkenne wallahi. Amma laali. Eh? Narra bahe. Mucaa xiqqitee jawaalee mana keessa duraa bu'ee obboleesso. Eh? Ammoo dilii irraa dhiqatee ni dhiisiin jaan jeetiin. Diisoo maali ati maaliif biratti hin dhiyaattu bilbilaan? Namni bilbilaa waa hin jiraame waan takka takka. Itti himnee jirra. Maal balleessonni takka qabate hin jiru. Itti bareedee dhufe. Mucaa bareedaa saniiti. Maa hoteela garagaraa deemee laayifiin dhaquunni akkuma keenyatti baqataadhaa mana taa'aa oola biyya san. Maa halkan sa'aatii 5n eessa akka deemu barbaadda? Sa'a 5 mi halkan? Sabboonaa maal taate atin? Esaa biitti seera qabdi. Iyyoo seera qabdi osoo hin ta'in eessa ganda namaa deemtati sa'a 5 hoteela kamtu jira? Hoteela Cufaadha. gurguddaa dhaqee gaachii laayivii seennee tapha kana remove godhu qaba bar. Faranjii keessatti waa hojjechuu qaba. Bagan dhageen bagan dhageen bagan dhageen. Wanuma keessa taa'u qaba. Hoteela san keessa iskiriinshuut godhatanii booda ittiin dhayuuf hoteela dhagee akkana ta'ettanii. Bar gara tokkoonuu jalaan ba'anii bar kiyyaa. Bagan dhageen. Ay, awwalaa ibsishaa kana niin jaaladha bar. Akka isiin goggootu kanaan naan ta'ini malee. Miskiina No, wallah. amma laala ammoo inni sii galuu qabatti. Kan hoteela dhaqee kireeffatu maki bira dhaqee seetamu. Geemii taphataa noormaanii. Istifaa. Maa geemi taphachuudhaaf laazima huccuu gurraattiif duuba kaase jechaan oolti isiinuu kaameeraa laaltee dhufe uffata isii uffisee barre messenjeraan akkasii dhadhu akkasii dhadhutti. No. Dhagai akka barbaade haa hidhatu inni akka fedhe haa hidhatu. Sabboona. Istaayiliin sun jechuun istaayiliin sun bataam des. Uffanni kiyya sirraa tolee mee lubbuu uffadhu jettee messenjeraan yeroo isiin itti bilbiltee ol ka'i kunoo billawa sanii achiin hidhadhu achirratti. Sabboonaan mee harka kana ol qabi wallahi sa'aatii illee bitate gurbaan kun ariifa ta'e magaalaa seene. Sa'aatiin bartu ta dalagaati habibi. Titizinaa. Wallahi baqa. Fite bakka Amma kuni magaalaa keessa jira habibi laale kuni magaalaa keessa jira kun ijjaalaa dhiisi waa'ee kanaa dhiisi habibi siin barsiisaa jira dhaggeeffadhu. Kuni duriyyatti aadaati. Ani bifa jijjiirradheetiin dhufa bar guyyaarraa bifa jijjiirradheetiin dhufa. Jilba wayini dhara waan dalaguuf jilba lafa buuse wayini wayini wayini. Maal jedhe? Jilbaan hin dhakaan of dhahe waan dhara dalaguuf taa'ee asitti. Edda atillee wallahi edda atillee maqaa nu nyaatte maaliif daa'imni si cinaa gochuu takka geesse irratti. Wan da bar ifatee ifatee ifatee. Nakin onaan eegalte. Daa'imni takka wallahi hikti jalaan. Amma kunillee achi dhaqee geesse keessatti wallahi maqaa nu nyaate jeetti jala kana taa'e. Ati qofaaf hirrifadhaa beekta. Samana kana waan rabbi si na jaalachiise hin beeku.